Assalaamu alaikum, akkami nagaa fayyaa jirtanii hordoftoota kiyya? Nagaa keessanii? Har'a xoxxisaa arkeetiin jira. Bakka isiin jirtu jala bu'eetiin jira, kun arkeetiin jira. Mana tokko keessatti hidhaniiti taa'u jirti. Mana tokko keessatti hidhaa jirtu kophaasi. Akkanaati kaayiti. Kun bakka isin jirtu isin garsiisee baasuudhaaf qophiidha. Kun saricha kana aarisasiiti, sarichi kun akkasitti saricha kana mana jalatti hidhaniiti. Saree kana kun mana jalatti hidhaniiti. Saricha kana isii eega jechuudha. Saricha kana isii eegu jira. Saricha kana isii eegu jira. Akkasii kaan hordoftoota kiyya kun saricha kana isii eegu jira. Gartee? Kanaafuu kaanti isii godhu, kaanti isii irraa kafalu, kaanti isii irraa baasu harka jira. Kun isii bakka isii jirtu isin agarsiisa. Garan gari. Suuraan mana kana keessatti hidhaa jirti. As keessatti hidhaa jirti kun la. Hin mul'attu moo dukkana? Dukkana laan namuu biran jirani. Namuu biran jira lakkoofna bakka isin dhaabbattu la. Tanaa isin dhalaan kun. Tana kun laa. Tana kun laa dukkana keessa dhaabbattu tanaa isin. Maal akka lafa kaasu kana keessatti hidhanii as keessatti hidhaa jirti. Akkasii tortortoota keessa. Kanaafuu harkadheetiin jira. Sarichi si eegus kana. Sarichi si eegus kana. Kanaafuu harkadheetiin jira. Akka isin jirtu harkadhee kun rakkoo tana keessatti hidhanii rakkoo tana keessa jirti. Alhamdulillah rabbil alamin, baga rabbi na hir'e. Baga rabbi na gammachiise. Insha Allah abdi dawwaleetiin abdi dawwalee sanboota abditti yeroon dawwalee booda akka dhufnee waliin baafnu godha insha Allah. Abdiif hin dawwala. Allah. Agartanii waliin agarree bakka isin jirtu. Dhageessanii akkana isin jaallattoota kun akka itti isaan azzaban sanii fi bakka isin jirtu sana waliin agartanii. Akkanaatiin isin jaa kunoo suutaan haasa'u jira sagaleen nama isaan kun furmaatiin fa'aa kun asii qabu jira. Sagaleen mana isaanii as keessa jirtu kun sagaleen si asiin dhaga'amaa jirti kun sagaleen as keessa jirti. Isaanii keessa qabu jiranii. Sarichinis kana. Sarichinis kana kana. Sarichinis kana. Akkasiiti haa'e. Sagalee isaanii fudhadheetiin jira bakka isaan jiran kun. Harkadhee sagalee. Sagalee harkadheetiin jira. Akkasii galatee rabbi naa milkeessu kun insha Allah. Warra milkiin gala rabbi naa godhu. Arra jala bu'eetiin jira kun kophaati yaan deeme jala bu'ee jira. Isaanis kun mana kanaa qabu jira. Kun kopheelee isaanii hundila. Kana kana kophee isaanii hundila. Carqii kana keessa mararee kun ala. Namni hedduudha mana keessa kun ala. Mooraa keessa ol seeneetiin jira amma mooraa keessa. Isaan quban qaban la. Isii mana tokkotti hidhanii kophaa mana keessaa qabamu jiran. Dhageesse? Kunoo amma kophaa tiyyaan taa'u jira. Mootummaa itti yaammadheetiin sanboota akkasitti qabadha. Isaan jiran ammaan tana. Wajji salaataatti.